Qilleensi huccuu isii irraa saaqa. Nabi Muusan isii dura deemtu qilleensi isii huccuu irraa saaqu achi ilaalee na duuba tari jedheen Muusan karaa dhagaa darbaa natti garsiisi jedheen. Wayita karaan achi ta'e dhagaa achi darbi. Wayita achi ta'e dhagaa achi darbi akkanatti na geessi jedhee malee na duran tariin jedheen Muusan. Dubartii gaarii wayita wasfi isii kaa'u qaanitaatuun jedhe Rabbi. Tole jettuu waan jedhe. Ta Rabbiin tole jettu, ta Nabiin tole jettu, ta abbaa manaa waan gaarii keessatti tole jettu. Faqaalat tashkuu diiqa alhayaat. Dhiphina jireenyaa himatti. Nuti rakkoo keessa jirra. Nuti homaa hin nyaanne. Inni illee ka akkanaati. Waan mana keessa jiru hiccitii rakkina jireenya jaraa hunda guututti himte. Bar suni abbaa kiyya. Waqad amaranii an ufaariqaki. Siin adda bahutti na ajaje. Faxallaqaha. Gadi dhiise. Gubaniin mana isaa haadha manaati. Isii rakkoo fi cinqii gidiraa mana keessa jiru himtu. Ka misxira manaan dhoysin. Baasii jijjiiri jedhee dhaame Ibraahim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dubartiin gaariin qabeenya. المرأة الصالحة نور في البيت. Dubartiin gaariin ifaa manaati. ورحمة في القلب. Gara laafina qalbii ilma namaati. وسكينة في الحياة. Tasgabbii jiruuti. Yoo dubartiin tolte manni ni tola. Yoo dubartiin badde manni ni diigama. Dubartiin ummata ijaarti. Dubartiin yoo badde ummata san diidi. ليس الجمال بزينة الوجه. Bareedumminni dubartii fuula bareeduu miti. بل بصلاح النفس. Lubbuu isii tolchuudha. وطهارة القلب. Qalbii isii qulqulleessuudha. Dubartiin gaariin qabeenya guddaa duniyaa tana keessa Rabbi kaayyateedha. Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام الدنيا متاع. Duniyaan tun akka meeshatti ilaalamti jedhan. وخير متاعها المرأة الصالحة. Caalan meeshaa qaalii duniyaa tana keessatti dubartii gaariidha jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Eenyu dubartiin gaariin? Dubartiin gaariin milikkata akkam qabdi? Dubartiin gaariin wanni isiin gaaromina isiitiin beekamtuuni sodaa Rabbiiti. أن تكون قريبة من الله. Dubartii Rabbii isitti dhihaattu. تحافظ على الصلاة. Dubartii salaata irratti tiifattu. وتبتعد عن الحرام. Dubartii waan Rabbiin haraama godherraa uf eeydu. وتراقب الله في السر والعلن. Isii mul'isaa fi dhoysattillee Rabbi eeggattu. Dubartii akkasiitu yeroo kamuu dubartii gaariidha. Dubartii gaarii jechuun تتصف بالأخلاق الطيبة. Dubartii amala bareedan wassafamtu. مثل الصدق. Dhugaa dubbatuun. والصبر. Obsa qabaatuun. Dubartii amalli gaaromminni irraa calaqqisutu yeroo kamuu dubartii gaariidha. Bareedumminni dubartii gaaromina isii ibsu saalfiidha. Saalfiin guddaan isii Rabbi irraa saalfattuudha. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى gaafa ijoollee Nabiyallaahi Shucayb Qur'aanatti dubbatu. Ta Nabi Muusa yaamuu dhufte ta irra guddooti. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء jedhe Rabbi. Wayita Nabi Muusaa yaamuu dhuftu uf keessa saalfataa qaanyeffataa dhufteedha Rabbi. Hin saalfatti jedhe. Ija gadi qabataa saalfataa abbaa keenyatu si barbaade jetteen Nabi Muusan. Waamtee duyda galte. Nabi Muusan isii duuban deema. Isiin dura deemti. Qilleensi huccuu isii irraa saaqa. Nabi Muusan isii dura deemtu qilleensi isii huccuu irraa saaqu achi ilaalee na duuba tari jedheen Muusan karaa dhagaa darbaa natti garsiisi jedheen. Wayita karaan achi ta'e dhagaa achi darbi. Wayita achi ta'e dhagaa achi darbi akkanatti na geessi jedhee malee na duran tariin jedheen Muusan. Hayyee jettee duuba tartee dhagaa darbaa karaa mana isaanii qajeelchite. Wayita abbaatti dhuftu إن خير من استأجرت القوي الأمين jetteen. Namni ati dalagaaf soyxu irra caalaa nama jabina qaamaa qabuu fi nama amanamummaa qabu ta'uu qaba jetteen. Nabi Muusaa عليه السلام wanni dubartii gatii irraa fuudhu saalfachuu dhabuu isiiti. Dubartiin saalfattu yeroo kamuu gatiin isii qaaliidha. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى dubartii gaarii wayita wasfi isii kaa'u فالصالحات. Dubartii gaggaarii jechuun قانتات jedhe Rabbi. Tole jettuu waan jedhe. Ta Rabbiin tole jettu, ta Nabiin tole jettu, ta abbaa manaa waan gaarii keessatti tole jettu. حافظات للغيب. Tiisituuwwan jedhe Rabbi. Ka waan namarraa dhokate jidduu abbaa mana isiitii fi isii jiru namarraa dhoysitu jedhe Rabbi. Ka hiccitii mana isii namni hin beeyne dubartii akkasiitu dubartii gaariidha jedhe Rabbi. Jaa'a Nabiyullaahi Ibraahiim. Nabiyallaahi Ibraahiim ilma isaa gaafa Makkaan kaa'ee biraa taru ammaa amma itti deddeebi'aa ziyaaraa ture. Nabi Ismaaciil guddatee dargaggoomee hin fuudhe. Isaa fuudhee bultii ijaarratee jiru ilma ziyaaruuf mana dhufe Ibraahim. Falam yajidhu wayta Ibraahim mana dhufu Nabi Ismaaciil mana hin jiru. Fadakhala alaa zawjatihi wasa'alahaa an haalihim. Haadha mana Nabi Ismaaciilitti ol seenee haala isaanii irraa gaafate. Jireenyi keessan akkam fakkaata? Bultiin teessan akkami jedhee Nabi Ibraahim haadha mana Ismaaciilii gaafate. Faqaalat tashkuu diiqa alhayaat. Dhiphina jireenyaa himatti. Nuti rakkoo keessa jirra. Nuti homaa hin nyaanne. Inni illee ka akkanaati. Waan mana keessa jiru hiccitii rakkina jireenya jaraa hunda guututti himte. Yeroo kana falammaa araada an yansarifa qaala laha. Wayta deemuuf ka'e dhaamsa itti dhaamate Ibraahim. Idhaa jaa'a zawjuki faqra'ihi salaam. Yoo abbaan manaa kee dhufe salaama itti naa qara'i. Gubenii mana keetii jijjiiri siin jedhan jedhiin jedhe Ibraahim. Hagana jedhee duyda galee biraa tare. Wayta Nabi Ismaaciil dhufe nama wahiitu dhufee salaama irratti qara'i naan jedhe immoo dhaamsa sitti dhaammata gubenii mana keetii jijjiiri siin jedhan jettee itti himte. Yeroo kana Nabi Ismaaciil dhaalika abii bar suni abbaa kiyya waqad amaranii an ufaariqaki siin adda bahutti na ajaje faxallaqaha gadi dhiise. Gubaniin mana isaa haadha manaati. Isii rakkoo fi cinqii gidiraa mana keessa jiru himtu. Ka misxira manaan dhoysin baasii jijjiiri jedhee dhaame Ibraahim. Thumma tazawwaja imra'atan ukhraa. Eegasii intala biroo ni fuudha Ismaa'iliin kun. Gaafa kaanii wayta ziyaaruu dhufu ammallee Ismaa'il mana hin jiru. Haadha manaatu mana jira. Dhufee haala isaanii gaafate Nabi Ibraahim. Haalli jireenya keessanii akkami? Bultiin teessan maal fakkaatti? Jiruun teessan maal fakkaatti? Jedhee gaafate Nabi Ibraahim. Yeroo kana nahnu bikhayrin wa sa'atin. Nuti haala gaariirra jirra. Bal'inarra jirra. Jiruun teenna quufa, wayyooma. Haala bareedaa irraa himte. Wayta duyda galee deemuuf ka'e, wayta abbaan mana keetii dhufe salaama itti naa qara'i. Gubanii mana keetii jabeeffadhuu sii dhaaman jedhi itti naa himi jedhee lixe. Wayta Nabi Ismaaciil alarraa dhufu nama wahiitu salaama sitti qara'i naan jedhee natti dhaame. Gubenii mana keetillee jabeeffadhu jechaa sii dhaaman jettee itti himte. Bar suni abbaa kiyya gubeniin mana kiyyaa ka ani jabeeffadhu inni naa dhaame sun sima jedheen. Yeroo kamuu dubartiin hiccitii manaa dhoysitu dubartii gaariidha. Kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa dubartii waan nama birarraa dhokate ka jidduu abbaa mana isiitiif isii jiru haala jireenya mana akka Rabbi tiisi isiin jedhe sanitti ka tiisitu santu dubartii gaariidha jedha Rabbi. Yeroo kamuu dubartii gaarii ta'uuf carraaqi. Amala gaaromina dhaali. Lubbuu tee qulqulleessi. Ibaadatti jabaadhu. Rabbii kee tiifadhu. Ajaja Rabbii keetii fudhadhu. Dubartii qaalii jannata dhaaltu ni taata. Yeroo kamuu qaalii ta'ii argamiin dhaamsa kiyya. Uf hin xiqqeessin. Lubbuu tee rakisan godhiniin dhaamsa kiyya. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu.